Egaa Bobaaroofa fayyaa nageenyi badhaadhaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qindeeffame isinitti himna. Hangafoota oduu kan isinitti himan baay'isaa turaatii gabaasa immoo Leencoo Eeliyaas qindeeffatee jira. Walloo keessatti hidhamtoonni siyaasaa dhukkubaaf saaxilamuun mana hidhaa keessatti rakkachaa jiru. Kaaba Oromiyaadhaa godina Walloo keessatti hidhamtoonni siyaasaadhaa keessattuu ilmaan Oromoodhaa dhukkubaaf saaxilamuudhaan mana hidhaa keessatti rakkataa jiraachuun dhagahamaa jira. Namoota qaroo biyyaa ta'anii fi addattuu miira sabboonummaa guddaa qaban ilmaan Oromoodhaan Oromiyaa keessaa fi bakkoota garaagaraatti sirna mootummaa aangoo irra jiruun mana hidhaatti guuramuudhaa fi mana hidhaa keessatti rakkoowwan adda addaa argaa jiraachuun mul'ataa jira. Ilmaan Oromoo hedduun daba maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu Joon bakkoota adda addaatii qabamuudhaan mana hidhaa keessatti guuramanii gidiraa argaa kan jiran yoggaa ta'u, kana keessaa tokko aartistii Oromoo kan ta'e Saad Awwalii fi fakkaatota isaa kanneen biroo akka ta'e odeeffannoon yeroo garaagaraatti bahuun himama. Namoonni nagaa yeroo kanattis ta'e kanaan duratti daboota adda addaatiin maqaa itti moggaasuudhaan mana hidhaatti guuramanii gidirfamaa kan jiran yoggaa ta'u, haaluma kanaanis kaaba Oromiyaa godina Walloo magaalaa Kamisee fi gandoota aanichaa dabalatee dargaggootaa fi weellistoota Oromoodhaan kanneen shamarraniitii fi miseensota hawwisoo garaagaraa mana hidhaa keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartan Joon guuruudhaanii aanotaa fi godinoota keessatti rakkoowwan adda addaatiif saaxilaa jiraachuun himamaa jira. Namoonni mana hidhaa keessatti guuramanii hidhamanii jiran kun yeroo ammaatti dhukkubootaaf saaxilamanii yaala dhabanii rakkataa jiraachuu odeeffannoon kaaba Oromiyaa keessaa bahu kan himu yoggaa ta'u, Oromummaa qofti akka itti ta'uudhaan manneen hidhaa godina Walloo magaalaa Kamisee keessatti hidhamanii dararaa ulfaataa kan argaa jiran keessaa haadha ilmaan afurii kan taate aadde Araggash Mahammad kan daa'ima ganna lamaa waliin waggaa 3 hidhamtee jirtuu fi Aaminaat Aliyyiidhaa dabalatee weellistoota kanneen ta'anii fi artistoota sagaleedhaan hedduu beekaman weellisaa Saad Awwal dabalatee mana hidhaa keessatti rakkoowwan garaagaraa argaa jiraachuun himamaa jira. Haala nyaataa fi qilleensaa irraa kan ka'e dhukkubootaaf saaxilamanii mana hidhaa keessatti rakkataa akka jiran odeeffannoon gara sirraa ba'aa jiru kan himu yoggaa ta'u, akka seera biyyattiitti namni tokko sa'aatii 24 keessatti yakki isaa qoratamee seeratti dhiyaachuudhaan adaba isaaf malu fudhachuu qaba jaamee barraawee osoo jiru garuu qaamni mootummaa biyyattii bulchaa jiru addattuu biltsiginnaan naannoo Amaaraa seera biyyattiidhaa cabsuudhaan murtii seeraa malee mana hidhaa keessatti ilmaan Oromoo hedduu rakkisaa akka jirtu odeeffannoon gara san keessaa dhagahamaa jiru ifatti mirkaneessa. Arsii lixaa keessatti qonnaan bultoonni waqtii malee oomisha sassaabuuf dirqisiifamuu himatanii. Godina Arsii lixaa keessatti qonnaan bultoonni waqtii malee oomisha akka sassaabnu dirqisiifamne jechuun isaanii dhagahame. Qonnaan bultoonni godina Arsii lixaa aanaa Adaabbaa oomisha kuduraa fi muduraa isaanii yeroo malee sassaabuun ooyiruu isaanii jallisiidhaan oomisha qamadiitiif akka qopheessan qaama bulchiinsa godinichaatiin dirqisiifamaa akka jiran dubbatanii. Qonnaan bultoonni kunniin kuduraa fi muduraa waqtii gannaa facaafatan kana haamaaf osoo hin gahin waqtii malee ooyiruu irraa kaasuudhaan jallisiidhaan qamadii akka irratti misoomsan dirqisiifamaa jiraachuu qonnaan bultoonni aanichaa yaada miidiyaaf kennan irratti dubbachuun isaanii ifate. Haa ta'u malee biiroon qonnaa godinichaa rakkoo kanaa haaluudhaan qaamni bulchiinsaa godinichaa qonnaan bultoonni oomisha isaanii akka hin sassaabanne dhorkee hin jiru jechuudhaan kan waakkate yoggaa ta'u, sababa qamadii jallisiin facaasuu waliin wal qabatee oomisha gannaa oomishamee yeroo malee lafa irraa akka kaasnu qaamni mootummaa nu dirqisiisee jechuun qonnaan bulaan aanichaa tokko gandoota aanichaa keessatti argamu yaada miidiyaaf kanneen irratti ifa godhuunsaa mul'ate. Dhimma kanaa wajjin wal qabsiisuun hoogganaan waajjira qonnaa godina Arsii Lixaa Abdullaahi Beekaa namni jedhamu godinichatti oomishaaleen haala qilleensaa waliin wal siman kamuu dabareedhaan oomishamaa jiru jechuudhaan kan dubbatan yoggaa ta'u, qaamni qonnaan bultoota oomisha isaanii walitti qabachuu dhorkee hin jiru jechuudhaan dubbachuun nama kanaa ifate. Haa ta'u malee uummanni ammoo gama isaaniitiin
yeroo waqtii hin malletti dhiibbaawwan hin malle nurratti gaggeeffamaa jira jechuudhaan rakkoo qabaachuu fi haala hamaa keessa jiraachuu dubbatuun isaanii ifatti mirkanaa'ee jira. Godina Arsii Bahaa Aanaa Dugdaa keessatti obbolaan sadii badii tokko malee hidhamuun gabaafame. Hidhaa fi gidiraa kadirootaa fi loltoota mootummaatiin uummata irra gahaa jiru wajjin wal qabatee dhaga'amaa jiruun godina Arsii Bahaa Aanaa Dugdaa keessatti obboleeyyan sadii badii tokko malee hidhamuun gabaafamaa jira. Akka odeeffannoon naannicha irraa bahaa jiru ifa godhutti loltoonni mootummaadhaa godina Arsii Bahaa Aanaa Dugdaa magaalaa keessatti obboleeyyan sadii badii tokko malee qabuudhaan dararaa adda addaa irratti raawwataa jiraachuun dhaga'amaa jira. Obboleeyyan sadeen kun maqaan isaanii Mahammad Karrayyuu, Qaasim Jamaalii fi Ahmad Jamaal hoggaa ta'an roobii dabree 8/2023 magaalaa dheeraa keessa qabamuudhaan mooraa waraanaa Biltsiginnaa Aanaa Dugdaatti hidhamanii achi keessatti reebichi irra gahaa akka jiru himamaa jira. Kana malees dargaggoonni Oromoo kun jiraattota aanichaa ganda Kooroo Dagaagaa ta'uu kan himan jiraattonni naannichaa maqaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdan jedhuudhaan jireenya idilee isaanii keessaa badii tokko malee qabamanii mana hidhaa kanatti darbatamuudhaan rakkoon hangana gahu kun isaan irratti adeemsifamaa jiraachuu hawaasni naannichaa isaan beekan ifatti dubbataa jiraachuun mul'atee jira. Qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa kenname barattoonni akkuma jiranitti kufuu isaanii irratti xiinxaltoonnii fi ogeeyyiin barnootaa yaada kennanii. Leencoo Iliyaas akka nutti isiniif dhiyeessa. Barattoonni qormaata biyyoolessaa waggaa kana keessa jiran akkuma jiranitti kufeechuun ministeerri barnootaa erga dubbatee as xiinxaltoonni akkasumas ogeeyyonni barnootaa hedduun dhimma kanarratti dubbataa jiraachuun mul'ataa jira. Kanuma wajjin wal qabsiisuun barattoonni manneen barnoota mootummaadhaa irra hedduun isaanii jechuun haaluma waliigalaa jiruun kufuun isaanii maaliif kan jiru bal'inaan kaafamaa jira. Ministeerri barnootaa biyyattiidhaa akka beeksisetti barattoota 845 qormaata biyyoolessaa waggaa darbe kana fudhatan keessa parsantiin 96 kufee jira jechuun isaa mul'ate. Ministeera barnootaatti hoogganaan biirichaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa qaanii tokko malee biyyattii keessatti manneen barnootaa 3,106 keessa 1,328 keessatti barataan tokko hin dabarre jechuudhaan dubbachuun isaa waan yaadatamu. Manneen barnootaa lakkoofsaan guddaan barattoonni keessatti baratan mana barumsa mootummaa yookiin Public School kan jedhamu hoggaa ta'u gama biraatiin barattoonni lakkoofsaan xiqqaan qorumsa qabxii fooyyee galmeessan manneen barnoota bultii addaa fi dhuunfaa keessa akka ta'e ifa ta'uun isaa mul'atee jira. Addattuu barattoonni manneen barnoota mootummaa yookiin ammoo Public School keessatti baay'inaan maaliif kufan kan jedhu irratti ogeeyyonni barnootaa akkasumas piroofeesaroonni namoonni ogummaa barsiisuu irratti yeroo dheeraadhaaf dabarsan yaada kennaniin akka isaan jechaa jiranitti barattoonni mana barumsaa mootummaatti keessatti baratan sirriitti hin qopheeffamne akkasumas meeshaalee barnootaa addattuu kitaabonni isaan irraa banatan baay'inaan mana barumsaatii fi barattootaaf hin dhiyaanne jechuun kan kaasan hoggaa ta'u kanaan alatti Oromiyaa bakkoota garaagaraa keessattii fi Itoophiyaa naannoowwan garaagaraa keessatti wal waraansa ture wajjin wal qabsiisuudhaan barattoonni rakkoo keessa kan ture ta'us mootummaan kana giddu galeessa hin goone jechuudhaan kaasuun isaanii mul'ate. Dhimma kanaaf akka furmaataatti waan sirraa'uu qabu jechuudhaan hayyoonni kun kan kaaniif kufaatii barattootaatiif caasaleen barnootaa itti gaafatamuu qabu kan jedhan hoggaa ta'u fuulduraaf barattoota qopheessuu qabanii kan jedhanii fi kitaaba barattootaa dhiyeessuu jiruu barsiisaadhaaf fooyyeessuun akka barbaachisus eerani. Caaseffama barnoota sadarkaa mana barnootaa irraa kaasee hanga ministeeraatti jiru sakatta'uun barbaachisaa akka ta'e kan gorsan hoggaa ta'u sababa barattoonni kufaniif dabalataan qorachuun akka barbaachisus eeruudhaan yoo falli hin argamne garuu kufaatiin barattoota kanaa bara dhufuu akka caalu malu yaaddoo qabaachuu isaanii kaayoon mul'atee jira. Egaan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun yeroo kanaaf qindeeffannee kan hanga ammaatti daawwattaniif dhaggeeffattan ture. Turtii gaarii.